godhu fedha. Calli jettamoo hin jettu. Ati kam na godhu fedha. Calli jettamoo hin jettu. Us kilmaata kanallee hin deebisin. Fedha qabdu takka takkaan na gaafadhu yoo fedha qabaatti. Yoo fedhan qabdu ta'e immoo calji. Yoo gaaffii qabaatti. Bakka sirratti hin fudhattu. Ammaan tana waraqaa naa kanni. Amma waraqaa naa kanni numaaf miidiyaa bira dheeyina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota fi jaalatamtoota Feyruzaa bakka jiraattan isiniin jecha. Arragaa Feyruzaa maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolamu wanneen an qabadhee dhufe waan biraa osoo hin ta'in waahuma kiyyaa fi arafeeti. Isinillee gaa hedduu takka koomentiidhaan waan feetanillee waan barbaadanillee dubbachaa jirtanii. Hundaafuu galatooma isiniin jecha arafeellee ni yaammadha na biran jiru yaameetiin kaameraa dho'iseetiin taa'u jira yaameetiin isa haasofsiisa egaa waan inni jiru walumaan dhaggeeffanna maaliif akkaan numaaf miidiyaa bira dhaqee himadhellee isinilleen agartanii egaa yaada isaa agartee kaduraanii sanirraa amala jijjiirratuu isaallee himeetiin jira. Isinis agartanii jirtanii akka duraanii sanitti gartee akka duraan wa'adaa gartee manguddoodhaan numaaf miidiyaa gale sanitti san keessa hin jiru. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota keenya obsaan mee nu eeggadhaadha. Waan inni jiru walumaan dhaggeeffanna ammoo kaameraa kaayetiin jira hin jenneeni akka inni quban qabneetti isa haasofsiisa jechuudha. Akkasii nu dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Arafe hombe addeen maal qotme wayin si barbaada maal hokkata eenta wayin si gaafachuu deema hokkata ere ayye maal na gaafata bisaallee haamara achillaale ummata saatillee tole maal na gaafata waniin nan si gaafachuu barbaade waa hedduudha. Waniin nan si gaafachuu fedhe annumaaf miidiyaa bira akkaan si bira adeemetti halee bira dhaqee ni beeyta. Amma murtee takkanaa kan murtee takkaan sirraa fedha. Tole murtee tamaal tamaali barbaade murtee maali si murteessuun barbaade. Murtee barbaade mana murtii dhaqee narra barbaadda. Mana murtee sirraan barbaade. Duboo sirraan barbaade. Hayyee maal baay'atamee akkaan akkam ta'uu feeta. Ati akka amma jettu sanatti fuudhee nin fuudheetiin achi bee nin fuudhee jechaa jirtaa miti. Fuudha keetiin achi bahu si hoyyamoo. Naa wajjin jiraatu si hoyya. Gabaabduudha fuudhee jechuun jirta. Jaartii afuriin qabu. Ati amma na dhaggeeffatta. Ani amma manguddoo silaa gartee nu iddoo gotteessee haasoytee nu iddoo fitte sanitti illee dabarfadheetiin jira. Akkam jettee numaaf miidiyaa sitti bilbille. Idaa tanaa bara naa dawwale. Sitti bilbille maal siin jee. Hoottu naan jee inshaallah ani dhufan jee yoo rabbi jee. Eni de itamire. Eni nag. Maal jettee? Awwaan silaa jechuu qabu jeetiin jira. Waan jechuu na barbaachisu jeetiin jira. Hayyee tole akkam jettee? Akka gartee dubbii tana guutuu isaan nu iddoo jiraami. Isaan nu iddoo taa'ee dubbateemi. Isaa jira. Isaa jira baan. Akka gartee ati yaada jijjiirtee amala kee gartee jijjiirtee karaa hamaan nattas garagalteellee kana hundaa isaa ibseetiin jira. Ati ammaan tana wanni sirraa fedhu yaa fuutee warra beera fuute san qabachuu jaartii teessan. Tole. Tole. Yaa immoo lakkisuma wajjin jiraadhaa ittee murteessu. Uumma lamaa sirraa fedha. Kana keessatti ammoo wanni niin gartee amma ogguun kalee ogguun mana isaa dhaqellee hundee seenaatillee afaan dhaabee achi ta'a. Hundee seenaa kanallee walitti illee garuu afooytullee jeenis hin jira dhiifama jeenis hin jira sababanumaaf miidiyaatiin jeen kana hundaa'u akkam jetteen waan ati na godhaa jirtu waan xiqqoo miti saniin ani si godhe daran siin na godhaa jira anamoo siin na godhaa jira ani sirratti hin fuune hin deemu fuudheen ati haasoftu maal laalaa san beekadhu siituutu haasoo namaatiin na deeme yoon fuudhees maal na gootaa siin jesan jecha jee dhaggeeffadhu sana akka jecha qabadhu deebii immoo lakki afaan akkasii jechuu qabdaati anaaf ati inuu ammaan tana amma walitti dhufnee amma walitti dachaanee akka nama amma haala amma walitti dhufnus ati adabaan taa'e yoo dhugaan irraa feete adaba keetiin taa'e adamma bar adabaan qabu siin hin jenne ayyee adabaan qabu siin hin jenne maaliif ol fudhatta kan sookeeto
Haasa dheeraan barbaaduufin siin jamman. Haasa dheeraan barbaaduuf naan jetta. Ulee wayii lafee nama cabsite abbaayee. Akkas cabsituuf siin cabsine ilaala. Ulee lafee nama cabsitu dhaggeeffadhu. Hayyee. Hayyee. An filannaan asirraa barbaadu. Filannaan asirraa barbaadu. Tole. Yaa naa wajjin jiraanna. Yaa wajjin jiraannu. Numaaf miidiyaa bira dheeyxee. Araan tana numaaf miidiyaadhaan namni waa hundaa'u hammalatee atilleen balleessitee badii ta'e hunda dhiisi. Badii ta'e gartee badii daangaa dabarte. Badii ta'e fudhadhu. Badii ta maal? Anaanka badii fudhadhu. Mana keessi wayyaa jee waliin nu deebiseemi. Waliin nu deebisee bara. Kana keessatti yoo lubbuutu iyyuu tanallee isiitti gaafatamaa yoo gurbaan kun waan godhe hojii hunda dubbadhee. Ammaalin si godhe ammallee. Waan si godhe tanii si miidhanii jirti. Amma baraate ol kaateeti. Narra zannatu jirta bara. Akkam jeetiin zannatu jirti. Fuudhuu mirgan qabu fakkeenya. Mirga qabda. Akkamitti mirga dhabe? Mirgan qabu. Mirga san gaanumaaf miidiyaan ana dhorku sii miti. Inumaaf miidiyaan. Sii miti inni ana dhorku. Ni loltaa duuba qabas. Akkamitti inni lolle? Maaltu si lolchise? Mirgan qabaree fuudhuudhaaf. Mirga kan qabdu? Mirgan qaba fuudhuudhaaf. Maallaqni xiyya kaniin fuudhuun. Keetii miti. Mee maallaqa san naffiti? Ati masruufa keenyarraa eeggatta malee wanni ati na gaafatu tokko hin jiru. Aboo gurbaa na dhaggeeffadhu. Gurbaa. Anamma iyyitu hordoftoonni naqubanatti na erbiniiti. Hordoftoonni illeen. Maaltu gurbaas godhachiise mati? Godhadhe gaa gurbaas godhachiise maal? Akkam ta'uu beektu? Waa dabadhuu taa'e gaa. If kabaje maanta naan daynani. Nandayni. Ati dabadhuu taa'e usii akka jaartii namatti afaan kee qabadhuu taa'e. Kabajaan taa'is hin jiru. Kilmaa ta'e waa takka waan naafaan isin deebisin na hojii isin dubbatin. Qubaan natti naasarreen. Uleen isin taasa. Qubaa miti. Ulee. Akkam feeta duuba amma? Akkin fedhu. Si cafa kun fedhu. Ustee teessu afaan usu. Yoommoo yoon taane tafuudhuu nan dhorkitan siinuumaaf miidhaalleen. Waa takka na godhuu hin dandeessan. Akkasii mere guyyaa samaa isa dura teessee akkasii hin jiru. Guyyaa sanis jaartii xiyyeetanii hin galfadhe. Jaartii xiyyeeta isa bira dhayite. Kun dhimmi sun isa laallatu. Hayyeemmaan. Amma hin tumamne jeeti. Hin miidhamne. Maaltu isa bira si geessi? Hayyaa. Ati yaada akka silaa gartee gammachuuf jaalatti ta'anii jirtu sanii bar dubbii garagalchite. Akkamittiin garagalchi? Iccitii baasi iccitii nan si baasu tan. Iccitii nan si baasu tan. Anta waan manaa si baase. Lubbuu namaatiin balleesse. Waan manaa si baase tawaa'ee hilleetii fi haadha manaa sa'aatiin dubbadhe. San dhugaa kiyya waan irra jiru. Atis dhugaa keeti. Anilleen waan isaan gartee harkanii naa himaa turan san. Waan isaan harkan baran jetteedhaan isaan hin qabanne. Si haati haqaana dhufteetiin gaafa sanis jala deeme akkasi dhugaadhaan si qabadhee miti. Atiis yoo ka dandeessu taate dhugaan na jala deemine na qabadhu. Yoo dhugaan na dadhabde immoo soba kanaan narraa dhiisi. Yoo ni jiraanne jette afaan keetiin caljii taa'e. Lakki lubbuu na balleessu haa ta'u ni jiraanne. Lubbuu wanni si balleessuu hin jirtu. Adabattee ni teessu taanaan ni adabatta akka jaartii namatti. Yoo adabattee ni teessu immoo adaban si godha. Maaliin adaban aggoot? Uleen. Ulee tamiin? Ulee jirtuun. Maasha Allah. Ulee waan takka naman gootu lubbuu naman baaftu. Lubbuu akkasii baatu barbaadame. Uleen lubbuu naman baaftu. Ati immoo maaltu sirraa irratti? Gaafiin qabu. Maaltu sirraa irratti? Ani intala namarraa dhalattee bara intala namarraa. Intala namarraa dhalatte intala mukarraa dhalatte isin hin jenne. Tole maaltu sirraa irratti meemma? Wanni kana na gaggaafattu. Wanni numaaf miidiyaa bira dheetu maaltu sirraa irratti? Ati maaltu gara si galcha? Ati maaltu gara na galcha? Garagalee ni fuudhee tokko la. Ni fuudhee naan jechuutti jirtu afaan guuttatte? Fuudhee. Barsan akka ati aartuu fi akka aaruu dhiiftuu fi maaltu akka keessa jiraaltii fi tana baasuuf malee yoom fuudhuu fedhe karaa guuteetiin fuudhaan siin jesii fi numaaf miidiyaaleen na dhorkuu hin dandeessini. Akkasii beektaa? Es dhorkuu hin danda'umaaf miidiyaan garuu aanaa fi ati iddoo tallii godhuu hin danda'umaaf miidiyaan akka ilma Oromootitti. Ati akka ilma Oromootti yoo inni kan murteessu taate akka ilma Oromootti yoo inni kan murteessu barbaadde inni nu naamee jira. Ete fiidee bira dheeyitee miti sobdee dhugaa dubbattee ansan nannaku deemneeti isa bira dheeyinee isa bira si geessee wooma jetteen sanuu gaafadha. Amma laalan nagaa wajji jiraachuu beena an akkatti illee nati laalin an nama sirraan ajjeefne. Tole sin laalu. Ulee malee sin laalu. Ulee malee na laalu. Ulee malee sin laalu. An amma na wajji jiraachuu feena. Yaa akhi wajji jiraanne wajji jiraachuu baanne. Wajji jiraachuu hayi dubbii biraa fiddee yookaan wajji jiraachuu baanne obboleessoo dhaggeeffadhu. Ati ma jiraachuu feeta dhaggeeffadhu maal dhaggeeffachiifame jiraachuu feeta afaan kee qabatu. Lubbuudhaan moo. Yoo immoo akkuma amma tana duratti illee dhiiraan wal sifichisiisee waan hedduu keessa si naqee rakkoo keessa si naqee hajattu taate
amma yoo dhugaan irraa barbaadde nuumaaf miidiyaa bira deemneeti walumaanuu waan kalee ati jetteen san gaafadhe niinis naamee jira waan naameef hun beeku an nagayaa kalaa erga waliin nu galche innillee guyyuma tokko nu bira deebi'e. Andiiraanii wal sifachiisan san jee. Ammaan dubbii ta'e taniin sii mina dhaggeeffadhu. Ati yoo namaa wal nu fichisiisu deemte malee ammallee. Dabarteemi. Ammallee yoo namaa wal nu fichisiisu deemte malee ati waa takkaas na godhuu hin deemtu waa takkaas naa godhuu hin deemtu. Adabadhu taa'e. Akkam feete duba waa takkas na godhuu dandeessu waa takkas na godhuu hin deemtu. Ammaanis si godhu. An hojii dubbumateetiin gadi ol oofaa oola. Namni dalaga qaba. Dadhabde gaafa. Deemtee nagaa namaas dalagaan kutin. Adabadhu taa'e. Yoo dubbiitu yoo dadhabde. Yoo hatee istu sillee ni dhiise yoo barbaadde. Na dhaggeeffadhu. Yoo adabattee teesse akka jaartii namatti adabadhu taa'e. Yoo taa'uu baatte waan si teessisa. Maal nu teessisa? Akkam na godhuu feet? Akkam na godhuu barbaadu? Kan si godhuu barbaadu sittiin himaus. Akkam na godhuu feet? Amma afaan icaan jettooti. Ati kam na godhuu miidiyaa gubbatti waraqaati ganaa kan. Deemsan isa birattiin si kakay. Naayita. Nan gaafateen waan akkana. Naayita. Isa birattiin si kan siin jeebala. Hoggataa. Hin fixannee hoggataa. Maal fixatta? Hin fixannee hoggataa. Hayyee gaafadha. Okay. Akkana namni waa ol gaafata. Akka kamiif na gaafata? Na hiitaa miree masiin hiikaa itteemi. Deemin jedhe isa birattiin si kakadhe. Deem hojii yaana. Bakka fuudha dhiiftu. Na hiikuu si wayyamii. Wayi an fuudhaa rafee dhiisattee yaadiniin siin jeebala. Tana hunda siitti na dhage. Siita waan akkanaatiin deemtu. Wama feete san yoo barbaadde isa bira dhayinaa deemii siin jeebala. Deengadda akkana hin jin deengadda guyyaa waliin dachaansummaa. Deengadda akka dhamanaa akka simmiin malee hin tumamne hin cafaqamne sirratti hin fuudhamne wama na gaafatan sanuu inni na gaafatu na dhiisiin siin jeeratin mantan. Wanni ati sokkata qabattee qab. Sokkanni barsi wattee luu. Humaan nam godhu baran kun. Humaan sin godhu. Humaan nam godhu. Humaan lafee nan cabsu. Waan lafee nama cabsu hin taane. Waan lafee si cabsuun barbaadda dhagaa. Waan lafee na cabsu barbaadda. Waan lafee si cabsu. Akka lafee cabtee isatti mattu barbaaddaa miti. Tun siif hin milkaa'u. Ani ilmoo namaatii bar. Ati erga ilmoo namaa taate akka jaartii nama jiraatu siin jeera. Nama niin qaba. Nama niin qaba. Namni itti qabdee. Na hiikuu feetaami. Eenyu. Na hiikuu barbaaddaa. Na hiikuu barbaaddaa. Eenyu namni itti qabdee. Abbaa fedheen qaba nama. Nama na cinaa dhaabbatu. Nu tokkoffaan numaaf miidiyaadha. Hayyee isa biraan si geessan siin jeera. Isarra na hiitaami re. Isarra na hiitaami. Allah jaartii diyyanii haa ta'eessu. Jaartii diyyanii haa ta'eessu. Taaniin gubba fuudha malee jaartiin diyyanii haa ta'eessu. Sananaaf beeka san nama tokko dhimma nama tokko dhimti. Annan jaalattu. Laa sinin jaalattu. Si jaalannaanuun. Mana keessan na deebisu. Si jaalannaanuun ilmaan sirraa hore. Amma siin eegaa jirtaami. Na hiikuu baannaan. Numaaf miidiyaa bira waliin deemee na hiikuu baannaan. Hosin jee jiraami. Na hiikuu baannaan achitti. Amma haasawa dhalaa kan nurraa dhiisiiti. Na hiikuu baannaan siin eegaa jette. Aboota siin hiikuu. Ni haan kee hiikamee jira amma eega siin hiikette haan guuttatte. Siin hiikette. Rajaatuun jedhee irratti hin dabee rajaatu. Anaan jettaa rajaatu. Siiniin janaafsi hojjaasu jira inni hojjaasu jira. Hiikamee jira ni haan kee. Akkamitti hiikame? Abbaadhaan hiikamee jira. Akkamitti hiikame akkatti hiikame? Kanaaf numaaf miidiyaan nu kaasi waliin bira deena. Hogguu deemeewu. Yeroo amma jiru tanatti. Hogguu deemeewu. Yeroo amma jiru tanatti siyaamee bira inni nu. Naame. Siyaamee mi? Hogguu deemeewu kan jedhu. Inni siyaame. Waan hin juumoo. Waan hin juu anaaf beeka. Akkam jettaan? Waanuma amma jette tana guutuu takka arraa addunyaa boroo akiraadha. Arraanni arraan tana. Yaa amma nama dhugaa fakkaatti deemtu. Bora addunyaa bora akira. Arraanni arraa dhugaa dide. Boru shaadaa didaa. Ati silaa dhugaa beeyte. Jaartii dhiiraa taate afaan kee qabattee cal jettee teesse. Yoommoo dhugaa san hin beeku kahettu taate. Deema ammallee nu geessi manguddummaa ta'e itti fufi. Manguddummaa ta'e itti fufi. Haasiidduu dhaabbachaa jiru. Inni dalagaan qabu. Dalagaan qabu inni naa deebisi. Tuffii isaa qabda isaa. Tuffii isaa qaban isaniin kabaja niin jaaladha. Naaf isa walitti illee naquu hin dandeessu. Siiduu dhaabbachaa jiru. Na dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo ni beektu namni wala kana sedhe maal sin jaa. Nama hojii jirra. Annama fannisee hin cafaqu. Ijjatee turetti. Akka. Annama sodaadha rabbi sodaadha. Ati dhiiraa oliitiu. Ati dhiirummaati hin beektu. Laa ati dhiiraa. Akkana dhiiratee hin beektu. Dhiira akka ta'e fanniftee jala qabaata. Ati kan dhiiratee ni beektamu hin beektu. Lakki dhiira. Lakki hin jingaa gaafiin as gaafannaa akkan dhiiratee ni beektamu hin beektu. Dhiira itti rarraasee haadhaan badhaase dhiira zabana. Itti rarraasee haadhaan badhaase dhiira zaban kana. Amma gaa namni naaf waa hunda haasaa
Waan hunda firaan haasa'ini. Allaal, Hayyee mataa- osoo hin fuudhinuu akkana. Mataa- Hoggaan fuudhee kam taate? Mataa kiyyana tuutee jirta. Akkamitti? Mataa kiyyana tuutee jirta. Mataan kiyya anamma akkaanti bobbee akkaanti galu wallaale. Arafee fuudhaa. Makiinaan xiqquma lafaanan fuune. Hayyee. Rabbi naa eegu. Yaa Rabbi baasi. Yaada kee natti hanjam taasa gurbaa. Akkamittiin hanjama gurbaan bar haala deddeemu haala jiru. Gurbaadhee dhaddoo laatu naddoo hayyee naddoo. Tole ati gurbaa jetta. Namitti yoon siin jee. Enanji namitti dheen. Yoon namitti siin jee. Anarraan fakkaattu. Ani ilma safuu qabu. Si bokka takkatti afaaniif mimmi'eessoo afaan if dhadhaadhee. Bara afaaniif mi'eessuu miti. Afaaniif mi'eessuu miti. Ati laal xabiyaa ta'e keessaa humna teeti afaan gubbasti galee jira. Humni ta'e afaan gubbasti galee jira. Erga humniti afaan irra nagalte. Humni namaa isarra jirti. Afaan gubbasi jirtu ta'e tagandaa gartee qaamaa hojii jirti ta'e afaan gubbasi jirti. Qaamaa hojii ilaali gaa. Siyyisiisuu mee makka naqame? Maaliif na ijisiif tanatti filaata an dhalaa bara. An dhalaadhaa bara an dhalaa naddoodhaan nagaddiis. Hayyee dhiiras. Nagaddiisi siin jeeban. Nagaddiis. Nagaddiis haa. Yoo nagaddiifte hoo. Yaa miskiina wallahi. Akkattis tu maal Adli meeratti gatu kana. Gaddiis. Isa daattee bisa? Gaddiis. Numa sadaattee moo? Anaan tumime dandeeysa. Maafis situma. Naan tumime dandeeysa. Maqaa jaartii jaarsatumee hawwee maqaa qaba. Jaartii jaarsatumee bari. Amma fuudhu. Na tumuu hin dandeenye bari. Amma yoo nan fuudhuu feetee niin fuudha ji. Yoo adabattee jiraachuu barbaadde ni jiraatta. Amma numaaf miidiyaa bira ka'e waliin deena. Hayyee kan nu haas. Waliin deena. Tole. Akkuma siinii keettisan. Akkasuma na hiikuu qabdan. Dirqama na hiikuu qabdan. Deemni deena hin fuudha. Yoo na hiikuu baatte. Ani hiikuun deema tabiraatu fuudhuuf hin deema. Tabiraata fuutasa. Tabiraata ati fuututuun tamsaan ammataa. Yaa hunumaan jamdammoo. Allaal ifii miti sillee ajjeesuun fedha. Mee an ajjeesuu dandeenya? Ifii miti sillee. Amogattaa hime. Reekkee. Achi deem nagadhiisa kan naqabine mallee qabaamtuu tana. Deem ni ana numaaf miidiyaa bira Sodaattu. Deem gaa. Maal isa kun?